Achuma keessaa dhufee namni na himaa barana. Hagana walirra si mari'atani mee atta si godhuu fedhan lafee tiyya yoo video si kaafatan homa haatee qabdu qaba. Homa obboleettiin tee qabdu qaba maafi mishkila. Homa wanni addaan jirtu atta godhachuu feetan mee walirra mari'attan. Gizee bultiin ijaaratin duraan jechuun warabbal ka'aaba guruppii hidhatanii bara. Viidiyoo marraa nu waraabaa. Hamilee nama cabsuuf hamileen nan cabdu ሲጀመር እኔ ፋራ አይደለም፣ በጣም አራዳ ነኝ። በጣም ከማንም በላይ ምክንያቱ waan godhamaa jiruuf waan hin godhamne በጣም itti beeka. Osoo mana kiyya keessaayyuu footoo na kaasanii nama mana kiyya galu waan beekuuf nama sanii hunda seera dhiyeessa. Uffattashiisa silki jara. Haada imaaraatii habiibtii. Ofumaa keessanii gowwoomattanii yoo kaastanii ol ergitan malee nu amma fiqiri jinni amma ijoollee kontiraataa yoo ta'an malee ijoollee ala keessaa kunneen fiqirii xamaxamataa jiran waan ta'eef waan fiqiriin isaan qabee isaan dhamaasee qullaa isaan of waraabsisu. Warra Faransaayii kana fayyadha warri qullaa nama waraabsisu. Ajuuzaan tokko wayii bara wayii bara neerumin tokko dhufe tokko Ameerikaa irraa dhufe. Lakkoofsa Ameerikaa huyyoo namarra dhufu beektanii gammachuu of wallaalani. Haay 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 malee waan biraa hin jenne. Mee mee suuraa surreen kaateerta zirkoon kaa'een si fedhee surree godhadhee kaa'amaa. Mee suuraa mataa qullaa sirbi mee mataa kee ilaala. Yaa faxaarri tigista. Jira wallah alhamdulillah. Jira wallahi jira jira. Nama ajaa'ibdan. Wayyee. Kanaafuu maalirraa isin kaasee kana muluu haasa'e. Waa'ee hanna birrii jettani. Nu hunduu jireenyi nu qaala'eera nama hannu dhabnee teenna malee hanna wallaallee miti. Nama nu kennu dhabne nama gama kiyya nama namuma farramee torbema tokko ittiin dalagadhu naan jedhee na kennu dhabe malee hatuu wallaaleetii miti akkatti hannu bareechinee beekna nu bakka. Warri Dubaay barannee jirra. Itti amanaa fudhadhaa. Yoo feetan nu kennaa yoo feetan nu dhooggadhaa. Bakka hinannaa hinan hojii kenna. Maal hojjannee jiraanna silaa hojiin hin jiru. Kun suuqii bane, kun jinnii bane, kun biiroo bane. Maal hojjannee jiraanna hoo hannee hojiin kenna maali? Maaliin haa jiraannu? Maaliin kiraa manaa kafalannu? Maaliin haa nyaannu? Maaliin kuulii bitanna? Maaliif chaappistingii dhiiteennaa bitanna rakkanne? Yoo hannee eessa dhandha boollataan dhandhame? Bakka hinanna rakkoo hin jiru. Huji hatuun huji. Nuti yoo hannellee gizee takkan 70,000 50,000 100,000 hanna. Waan namni ji'a lama hojjetee fidu nu guyyaa tokkoof hannee galagalla jechuudha. Bakka yoo yoo hannaaf hatamuu feetan koottaa na dubbisa. Akkaawuntii keessaa isinii erga. Narra galfadhaa rakkoon hin jiru. Haa isinii teettu itti hojjedhee ji'a dhuftuuf adeemsa. Indee nuti kubusii takka birrii meeqaan binna akkuma madaamii nama waa achi bittee isin nyaachuuf kan hin binna nullee rakkanne maaliin binna yoo isin waa nutti hin kennine akkam goona rabbitu harka keessan nu buuse. Walla rabbi harka keessan nu buuse osoo isin hin jiraanneeti nu dhumanne reeffa keenya biyya galaarra na fakkaatee wallaahi dhumanne. Yooma torbee tokkoofillee waa nu liqeessitan dafee teessan jirraa bara. Galatoomaa isin wallaahi. Rabbiin jennata keessa siidaa dhuma hin qabne isin haa ijaaru. Wallaahi galatoomaa. Daafee teessan socho'aa irra nu amma uffata uffanne. Silaa dhumanne. Silaa akka yeroo kaan uummanni suudii keessatti ta'e san taane wallaahi. Galatooma ijoolleen mana madaamii rabbiin jazaa keessan jennata keessa isin haa kafalu. Dadhabdaniillee fiddan gubbaallee haga jalaa deemtanii fiddan nu jiraachiftanii ijuma haatee laalta. Ijuma haadha teessan biyya laaltanii nu laalaa rabbiin jazaa isin haa kafalu. Waan waan biraa maal jedhu. Si'otti tokkollee hin jiru mana keessaa dhumeera maaliif fuula qadda. Galatooma wallahi akkuma haadha teessan ji'aan yaadattanii nu yaadataaftan. Yoo raftanii bultan waa'ee kenna yaaddanii. Chaappistingii fixattee laata. Kuuliin jalaa dhumeera laatattanii wama kennaa sabbatte. Nuti silaa waa'ee chapstickii fi waa'ee kuulii fi waa'ee shiitii waa'ee uffataa malee waan biraa waan hin yaadneef ji'aan nu yaaddanii nu erguu keessaniif galatooma. Yoo ni himattanillee rakkoo qaba. Namni namaa kennee yoo himate homaa miti. Osoo namatti hin kennin yoo namatti himatan malee rakkooti. Tasfaa kutataniiran jettanii tasfaa nurraan kutinaa. Namatti kennadha. Qarbitamiin ergatta yoo nufaati birri biyya isiniin ergu. Yoo nufisaa isiniin baafne eessa keessanii dhuftan? Eessaan dhufte Dubaay? Nutti kennaa malee. Nutti kennaa. Walla. Nu yaadadhaa, Rabbi isin haa yaadatu bakka jirtani. Suudii irraa. Ebade ebade, ijoollee warra suudii tun hin nyaatam. Ebade, ijoolleen suudii tun ni hattoota garuu. Even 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 anam ijoolleen suudii irraa birri hin galchuufi bar haga harkaan gaadhutti feetu miidiyaa irra baatee iyyiti malee wallaa hin galchaan. Habibti, colok na godhanii ani osoo himadheellee naan deebitu, waan naan deebine tokko miidiyaa irra iyyee gatii mannaa qaba. Ani sanuu meeqa meeqa iyyee, meeqa achi as jedhee irriba dhabee, jaarsa kiyyaa waliin sa'aatii enjoy dabarsu dhabee fida maallaqa sani. Yoo ammoo suudii irraa shawwatta akka baatee yaattee baatte, wallahi warri suudii irraa maallaqa narra galchitan, Rabbiin tigistii isinii haa kennu. Ani osoo abbaan kiyya diimaa qarbii deemaa jedhanii birri suudii harkaan gayyadhu malee በምንም ታምር Itoophiyaa hin galchu. በምንም ታምር. Ebade ebade ebade, shawwadaan shawwada, haati tiyya hospitaala jirti. Haati tiyya akkas taateerti. Haadhaan qalbiin nama cabdii mire, haadhaan nama sobanii. Anfaati waa'ee haadha kana yoo dubbatan hin danda'u. Ebade, galchuu galchuu hin galchu. Mikinaatuun silkii manuma keessa taa'ee dabarsa. Garuu qalbiin tun lama si taati. Galchuu hin galchu. Galchuu hin galchu. Boru maamii fuudhee fi galchaa. Galchuu hin galchu. Haati tiyya hospitaalarti lubbuun bahaarti jedhan akkasidhan. Ebadee, jara baxaami eeggadha warra suudii kana wallahi. Anumaa waa beeku kana, anumaa tana dogongoree dhabeera wallahi si'a meeqa. Sanuu birri xiqqoo naman gaafatan, 200,000, 300,000. Wallahi qalbiin kaatee si dhaabbatti. Haay, of eeggadhaa, Rabbi isin haa eeggatu. Maaltu naan gahe? Ani birri haxxi namaa, birriin nama tokkoon irra jirti. Namni akka itti du'ullee hin beeku, jaarsa kiyya himadhe taa'a. Yoo narraa kafalee haa kafalu. Osoo miidiyaa irra na fidin dafii narraa kafalee dhaanii jirti malee haxxi namaa jirti narra, dhugaa Rabbi. Uff.